An Jawar Muhammad biyya kana hin ba'u. Ana dhiisi reeffi koo biyya kana keessaa hin ba'u. Waadaan qaba. Ani lammummaan kiyya Oromiyaadha. Biyya itti awwaalu Oromiyaadha. Kan na awwaalu immoo uummata Oromooti. Amma addatti rasaasoo kan na qaban taate ijan libsadhu. I will be happy. Koflaan du'a. Malee biyya kana bineensatti dhiifnee biyya keenya deemna. Harka naa dhaanii kootii hoggaa wal qaban Oromoon na duuban jiru. We have to sit down and have conversation. Diaspora wala dhaqee nan kijibe. Tokko tokko na jeefamnee dhumuu qabna biyya kanatti. Balaan tokko yoo dhufe biyya kanatti Abiy duran du'a. He is my brother, my blood. Qabsaa'aan biyya kanarraa alagaan ija babaafteef abbaan irree ija babaaseef dheessu uummata Oromoo ganuudha. Oromummaaf Oromiyaa teenyarra takku takka duuban deebinu. Never ever again. Never. Biyya geggeessuu danda'an. It doesn't work. I know it. I'm a political scientist. I'm a strategist. I know it. It's not going to work. Hin hojjetu kuni. Waajjirri muummicha ministeeraa nafxanyootaan guutamee osoo jiru. Yeroo jaallanki hiriyoonni na wajjin qabsaa'aa turan u'u jedhanitti lakkii gorsine deebifna malee gadi baanee uummata keenyatti kanan himnu. Diasporaa wala dhaqee nan kijibe. Dhugaan siin jedha. What did I do? Maalin godhan? Maal godhuun qaban ture? Durarra ce'umsi kun akka milkaa'u fedhii waan hin qabuuf. Oromoon wal diinoomsuun qabu jedhee waan amanuuf. Ilmi namaa OPDO'n kan jallatte sababa olaantummaa wayyaaneetiin olaantummaa wayyaanee kan kuffiru taate hin sirraa'u. Hiree kennuufii qabna. Ce'umsa kana isaan hoogganuu qabna. Jennee hoogganootaan kabaju dura dhaabbadhe ummanni keenya osoo falmu ummata keenya fudhachiisuu irratti gahee guddaa taphate. Ergan dhufee lammaan nama jiru, warqanaan nama jiru ragaa ba'uu danda'an. Minisootaatti maal akka haasofnu hin dhufiin jedhanii jaarsoota nama shannatti ergan. No yeroo injinar Simanyoon du'e booda beektaa. No ani galuun konfidansii uuma. Diasporaan akka galu godha. Warri isin jeequu barbaadan abdii akka kutan godha. Jedhee ciniinna deebii kana dhufe. Ergan dhufe OMN parsantii 10 hojjedhee hin beeku. Qaama nageenya wajjin, qaama siyaasaa wajjin, halkanii guyyaa isaa wajjin xaaruu malee maali wanni ani beeku? What did I do? Kanaan galinan maali wanni ani abai godhe maali? Wanni ani mootummaa kana godhe maali? Uummanni keenya beekuu kan qabu rakkoo dhuunfaa tokko Abiy Irraayis nama biraarraas hin qabu. An arrallee akka buleessatti allaala. Yeroo na yaamanitti waan nyaachuu afaan ol qabadhe lafa kaayatan bira dhaqa. Qeequu duratti garuu adeemsi paartiilee sabaa diiganii paartii qeenxee tokko ijaaruudha dongora akka ta'e naaf inni kophaa teenyaa somneera. San booda gameessa Oromoo tokko hojii dhaqnee itti haasofneera. Walgahii irratti koree hojii raawwachiiftuu isaanii tokko this is wrong. Dura Oromoo wajjin teenyee haa mari'annu haa bilchaatu. Oromoo diiga sablammiin walitti nu buusa. Sirna federaalizimii dhiigaan dhufe kana jeopardize godha. Muummicha ministeeraas rakkoo keessa galcha. Keessaan waywaannee dadhabnaan itti deemame. Doorsisni eegale narratti osoo hin ta'in baay'ee ta'uu doorsisni narra eegalle. Warra ilaalcha akkanaa morme ODP keessatti ta'iibaa makiina irratti cabsan. Hayyaman qabu maqaan dha'u nama biraatiin wartaaddaratti erganii si ajjeefnaa jedhanii callisin jedheen. Kuni gadi ba'uun qabu. Jedheen jaarsota walitti fuudhee nama loltuu sanitti nama ergisiisee afaan qabsiisee qaba ukkaamsaa waan kana ba'uun qabu uummata keenya keessaa jennee ittiin deemne. Har'ammoo gamanaan dhufte mormeera har'as yoo kan ta'u taate dhaaba sabaa ijaaruun duudhaaf barra Oromoo waan jedhamu kana gadi baasuudhaaf ilmee itti wareegne beektaa. Ati Oromoodhaa jechuudhaaf yeroo jaarraan faan qabsoo keessa turan. Okay. Ati Oromoodhaa jechuudhaaf akkamitti ati Oromoodhaan jeenam dhumaa ture. Achi kaanee sadarkaa kan argeenye akka sabaatti waan gabroomneef akka sabaatti gurmoofneef akka sabaatti amma arganne tan argamne. Ammas gaafiin Oromoon deebine. Oromoodhaan bara gaafii kee oolsii amma sii deebi'uun qabu yeroo kenniif jara kanaaf jechaa jira. Yeroo gaafiin Oromoo hin deebi'inetti
Okay? Yeroo gaafiin Oromoon deebi'initti yeroo sirni federaalizimii inni fidinitti yeroo naftanyoonni ol ka'anii mataa nutti raasan kanatti sabummaa jabeessuu malee charmaalee sabaa jabeessuu malee diiguun Oromoofis gaarii miti ODP'fis gaarii miti biyya kanaaf gaarii miti sabaaf sablammoonni akka humna sirna mirga sabaaf sablammootaa eeguutitti nu laalu akkasitti nu laalu har'a edaa isinis akkuma Tigree amma hogganoota Tigreetiif Amaaratitti aangoo yoo qabattan nu cunqursuu barbaaddu jedhanii nutti ka'u walii keenya wal nu lolchiiftu saboo sablammootaa wal nu lolchiiftu jedhee barreesseera ifaan ifattan barreesse hami duratti nime baase yaada mormu isaanuu miti yaada mormina kan jedhe yaada mormuun tokko doorsisuu maaltu fide paarlaamatti abaaruu maaltu fide halkaniin wattaaddaroo nama biraa baasanii duriyyee namatti erguudhaaf qophaa'u maaltu fide Oromoo Oromummaaf Oromiyaa teenya irra takkuu takka of duuban deebinu kan ammoo beekneeti qabsootti waggaa seennu ciffaraadhaaf miti lafa dhiituudhaaf miti wareegamaaf oo qopheessineeti wayyaanidhaan kan wal lolle waan isaan Tigree ta'anii miti ummata keenya waan saamaniif mirga ofiin bulchuu ummata keenya waan saamanii waan sarbaniif abbootiin keenya EPRPdhaan kan wal fixaniif EPRP namaan waan ta'eef miti mirga sabootaa waan hin fudhataniif 2005 yeroo filannoo qinijjiitti uummanni keenya kan dhaabateef dhalattoon isaa waan ta'aniif miti filoosofiin ejjannoon isaan ittiin deeman saba keenya kan miidhu sirna federaalizimii kan diigu waan ta'eef izeemaa wadaan kan ture dhaabannu biraan waggaa guraagee waan ta'eef miti ilaalchi ittiin deeman saba keenya biyya keenya waan taane mormina har'as yoo kan taate yaanni dhaabbilee sabaa diiganii dhaaba qeentee dhaabna jedhu dantaa saba keenya kan aarsaa itti kafalle ijoollee caccabte hanga ammaa mukaan hidhattee deemti mootummaan kun wal'aanne jennee loluu hin gaafanne ce'umsi kun amma haa milkaa'u jenne manguddoonni keenya waggaa 45 bosona keessa rakkataa turan lafarra kophee dhumtuu dandeeman mana nuu kennaan jenne so garuu gaafii afaan Oromoo gaafii Finfinnee gaafii maalii nu deebisaan jenne waan irra geenye garuu waan Oromiyaa Oromummaa miidhaa irraa dhaabadhaadha kan jenne kuni akka hamaatti ilaalamnaan halaalamu kuni doorsisaaf nu saaxilaan halaalamu kuni du'aaf nu saaxilaan immoo du'uudhaaf qophiidha Minilik isa fixe harmaaf harka isaa mureetu goobanee namni 25 kan madaa'e hin wal'aanamne bara namni 5 kan irraa dhume maatiin hanga ammaa sabrii hin goone gumaan kafalamuu fi dhiisi dabanni Oromoon tuffatamu dabanni Oromoon dhidhiitamu dabreera biyya kana keessatti never ever again never abadan biyya kana keessatti mootummaan fedhe yoo dhufe Hitler deebi'e yoo dhufe Stalin deebi'e yoo kan dhufu taate ummata Oromoo qoqqoodee gosaan amantiidhaan bulchuun hoggana isaa jaamsee turuun danda'u I believe this waanan beekuuf ummata kana nan beeka ummata Oromoo confidenceidhaan bakka hunda kan dhaabadhe dubbadhu because I know my people ummata Oromoo ummata dhugaa qabu ummata dhuga qabu ummata haqa namaatti hin dabarre haqa ofiitirraa taakkuu akka hin dabarsine ummata tokkummaan isaa sibiilarra cimaa akka ta'e I know it gabayaan Oromoo sabboonummaa ofiin boonu saba ofiitiin boonu malee alagaa jala shurukluku hin fudhattu bakka namni an Oromoon hooggana jedhe ummata Oromoo amanuu qaba ummata Oromoo dursuu qaba Itoophiyaan Oromummaa diigaa Oromiyaa diigaa Oromoo xiqqeessaa madaasaa itti tuttuqaa diinota isaa faarsaa jaaramtu abadan hin jiraattu ummanni Oromoo kana beeka ana qofaa miti miliyoonaan wareegamuudhaaf qophiidhamti kana beekuu danda'uudha qaba obboleeyyan keenya wal loluu hin barbaannu saba kamiinuu wal loluu hin barbaannu in fact lola rabshaa waca hin barbaannu of kabachiisuudhaaf
Hooggansa isaa eeggachuudhaaf Oromiyaa isaa eeggachuudhaaf Oromummaa isaa tikfachuudhaaf humna gahaa tokkummaa gahaa tarsiimoo gahaa caaseeffama gahaa akka qabu irra deebi'ee mirkaneesseera. Kana immoo tan boonan ummanni biyya ofii bilisoomsee keessatti fedhiisaa mormiisaa tumsa isaa agarsiisu mirga isaati. Kana waan irra maru hin jiru gaheera. Utubaan hamma dhiiban hamma dhiisan qaba. Hamma dhiiban hamma dhiisan qaba. Qabsoo isaatiin jijjiirama dhufee masaraa inni bilisoomseen keessaa yoo arrabsamu diinni harka harma isa mure har'allee ittiin dhaadatamu yeroo ol faarfamutti ummanni keenya aareera aarii san baafachuu qaba. Gaddeera gadda isa dhagarsiifachuu qaba. Mootummaa kanarraa komii isa dhageessuun mirga isaati. Mirga isaa san bifa nagaa qabuun bifa of eeggannoo qabuun bifa sabaa salummoota walitti hin buunan bifa qaamota nageenya walitti hin buunan ibsachuun mirga isaati. We have to sit down and have conversation. Tokkoon ajjeefamnee dhumuu qabnaa biyya kanatti. Ani har'as uummanni Oromoo beekuu hin qabu. Balaan tokko yoo dhufe biyya kanatti Abiy duran du'a. He is my brother, my blood. Akeeni malaamalteedhaan Oromummaa Oromiyaa diiguudhaaf godhamu dhaabbachuu waan qabuuf uummanni Oromoo, hayyoonni Oromoo, hooggansi Oromoo gahee jechuudha qaba. Fireena qabu qaba. An Jawaar Mohammed biyya kana hin ba'u. Ana dhiisi reeffi koo biyya kana keessaa hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyuani ji'a sagalitti hin dhaladhe. Ijoollee sabiyyii ijoollee xixiqqoo wareegamte diina nu dhaabatte wareegamsaniin adda miti ani. I am proud biyya kana jiraachuu kiyyatti. Gammachuu gaariin qaba. Qilleensa biyya kiyyaa irratti uummata kiyya jidduutti umrii kiyya hanga hafte beekumsan qabu dandeettiin qabu uummata Oromootu Oromiyaa. Uummata biyya kana gargaaruun barbaada. Kana immoo abbaan fedhee ija babaase. Amma addatti rasaasa yoo kan qaban taate ijan libsadhu. I will be happy. Koflaan du'a. Malee biyya kana bineensatti dhiifnee biyya keenya deemna. Waggaa 50 deemneerra. Gammoojjii Somaalee keessa, gammoojjii Arabaa keessa, qorra biyya alaa keessa. No way. Amma booda qabsaa'aan biyya kanarraa alagaan ija babaafteef abbaan irree ija babaaseef dheessu uummata Oromoo ganuudha. Uummata Oromoo wajjin gatamna malee uummata Oromoo hin gannu. Never ever bakka. Kuni firris alagaanis beekuu danda'uudha qaba. Kan mana keessaa abbaa irree ta'uu barbaadus kan ala keessaa deebi'ee uummata Oromoo gabroomsuu barbaadus sabrii godhuu qaba. From now on Oromoon hin baqatu. Amma booda Oromoon gara takkitti hin deemu biyya isaatirraa Oromiyaa irraa dachee isaatirraa Finfinneerraa. Dhumne barbadoofna malee waan fedhe gala malee biyya kanarraa ani lammummaan kiyya Oromiyaadha. Biyya itti awwaalu Oromiyaadha. Kan na awwaalu immoo uummata Oromooti. Biyya geggeessuu danda'an. It doesn't work. I know it. I'm a political scientist. I'm a strategist. I know it. It's not going to work. Hin hojjetu kuni. Itti men jira. Warri hoggana keenya soggara ofee aangoo irra jiran. This does not work. Hin hojjetu. Isa kotta. Gaaddisa Oromoo jala, caaya Oromoo jala deebi'a. Haa mari'annu. Wanna Oromoof ta'u dhiyeessuu qabna. Garii tokko naftanyaatti maxxanuu barbaada. Garii tokko wayyaanitti maxxanuu barbaada. Why? Ummata guddaa kana taane why don't we propose? Why don't we develop an Oromo alternative for this country? Yaala meera kan naftanyaa waggaa dhibba tokko yaala meera hin hojjenne biyya kanaaf. Kan wayyaanee waggaa 27 yaala meera hin hojjenne. Kan Oromoo haa dhiyaatu. Kan Oromoo immoo nama tokkoon hin dhiyaatu. Murna tokkoon hin dhiyaatu. Hayyuun saba, beekaan saba, hogganni saba waliin gadi taa'eet yaada cuunfee yaada san bilcheessee Oromoon erga fudhatee booda saba biraatiif dhiyeesse yaada saba biraa hayyuu saba biraas itti fidee madaalchisee bilcheesseet biyya ittiin jaara. Akkasitti biyya kan jaaru malee tokko tokkoon fiiguudhaan dantaa nama tokkoo qofa dantaa murna xiqqaa tokkoo qofa qabannee yoo kan deemu taate murni sunis namni tokkonis bakka tokkoon ga'u fiignaa hin kufa. Constituency ke si duba jiraachuu baannan tokkummaa si duba jiraachuu baannan si hubachuu baannan waan ati deemtuu saniin kiyya waan kiyya jedhee akka ofiitti kunuunfatuu baannan fagoon deemtu. Alagaanis harka sii dhee si wajjin fiigee kootii kee ol qabee gaafa laalee si biraa dhabe si ari'a. Because I know it narratti ta'eera. Akkuma kolleejjii fixeen
maybe warri keenya kaabaa kun akka malee achi gara extreemitti deemaniiti. Jara kana mee barsiisuu qabne ignoraansiidha malee arroogansii miti rakkoon isaanii hubachiisuu qabne diisii dhaqe. Baay'ee na jaalatu, baay'ee na hubatu, baay'ee na dinqisiifatu. Harka naa dhaanii kootii hoggaa wal qaban Oromoon na duuban jiru. Gaaf tokko an Oromoodha jennaan falmaatti seenanii narratti duulutti seenan jechuudha. Saba keenya yoo cimsanne, saba biraa jibbuu miti. Saba keenya yoo cimsanne, waan saba keenya yoo ol kaafne, ka ormaa osoo hin tuqin. Jaalala saba keenyaa, kabaja dhageettii saba keenyaa yoo qabaanne, gara biraati kan jaalatu nu jaalata. Kan nu jibbullee nu kabaja. Uummata keenyaaf duuba waan qabnuuf. Ani jaalatamurraa hajaa hin qabu, kabajamurraa inni hajaa qaba. Hoogganni kabajamuu qaba. Cibcabaa miti hoogganaaf kan ta'u. Kanaaf hoogganni keenyas kan godhu qaba. Uummanni keenya tokkummaa isaa cimsuu qaba. Chirichaaroo abbaa fedhe oolfataa yoo taate Chirichaaroo Oromoo akka Oromootti cabte akka Oromootti kaatee as geesse qeetti hin galiin amantii qeetti hin galiin warra kanaan si qoqqooduu barbaadu warra sii gurgurachuu qircaadhaan naftanyaaf wayyaaneedhaaf borummoo faranjiif arabaaf si qircatee si gurgurachuu barbaadu malee nama dantaa keetiif dhaabbatu miti. Dantaa keetiif kan dhaabbatu kan tokkummaa kee irratti hojjetu kan sirratti abdannaa fi amaanaa qabu si amanu qofadha jechuudha. Kanaaf uummanni keenya tokkummaa isaa cimsatu hoogganni keenya tokkummaa isaa cimsate gara fuulduraa deemuutu gaariidha.